አይ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉን እንዴት ናችሁ አላችሁ? አለን አለን። ዛሬ የዛሬ prank ኡ እውነቴ ነው የምላችሁ። እኔ ኧረ ሀይሜ ራሱ በጣም ደነገጠች። እውነቴ ነው ማለት እንደዚህ ቃላት መጠቀሙ ራሱ ብሩኬ ኧረ ያስጠላል። ግን እሱ ምን አለ መጀመሪያ አላህ ይቅር በለኝ ያለ ነው። ምን ይደረጋል? እሷ ስላስጨነቀችኝ ዛሬ በግድ ነው። እሱን ደግሞ ምን ትላለች? እስኪ አብረን ሀሚ ምን እንዳለችው ብሎ ነው እንደዚህ ያደረገው። ግን እንደመጣ ቆይቻለሁ መኪና ውስጥ አለ። ዳወላ እሱ ራሱ ማለት ነው። ሀይሜን ጠርታ ሀይሜን ጠራ ነይ ብላት ሀይሜ መጣችና አረ ሀይሜ ችግር አጋጠመኝ፣ ከባድ ሽክር ነው ያለ ነው። ምንድን ነው በአላህ ንገረኝ፣ አታስጨንቅኝ፣ ምን ሆንክ ነው አታስጨንቅኝ ያለች ነው እሷ ራሱ ሰው ጋጭቼ ነው በመኪና ደግሞ እኔ አላንስንኩም እስር ቤት አስገባ አዩን ወደ እስር ቤት ወስዳሉ እኔም ብዬ ፈርቼን ሰውየውን ትቼ መጣውኝ። በድንገት ሰውዬን አጋጨውኝ ያለ ነው ብሩኬ ራሱ። እሷ ደግሞ ሰውዬ ሞቴ ወይስ እንዴት ነው ሐኪም ቤት ወስዳል እንዴት ብላ ሰውነቱ ሙሉ ነው ያንቀጠቀጣት። ወላሂ እውነቴ ነው የምላቸው ሀይሜ ሰውነቱ ሙሉ ነው ያንቀጠቀጠችው። ራሱ በጣም ደነግጠ ማለት ነው። ራስ ደነግጣል። እውነቴ ነው የምላችሁ። እኔ ራሱ ቃላት የምንጠቀም እንደዚህ አይነት እኔ እፈራለሁ ወላሂ። በቃ እሷ እንዲያያችሁ ነው ደነግጣለች። እሱ ደግሞ እኔ ወደ አንቺ መጣውኝ ትቼ ነው ደግሞ ወደ እስር ቤት ወስዳሉ ብዬ ሰውዬ አልተረፍም፣ ሰውዬ ይሞታል፣ ሰውዬው በደንብ ነው ያጋጨ ያለ እንደዚህ ሲያወራት ይጠፋለሁ፣ ወደ ዱባይ ይሄዳለሁ ወይስ ወደ ናዝሬት ምናምን ያለ ነው እሱ። በቃ ትኬት ቆርጬ ሄዳለሁ ሲል እኔ አብረክ ሄዳለሁ ያለች፣ እሷም አንቺ አብሬ አትሄጂም እኔ ጋ፣ አንቺ ምንድን ነው አብሬ እኔ ጋ የምትሄጂ? አንቺ እዚህ ሁኒ፣ ብሩኬ ብሎ ሲጠይቁሽ እኔ ላይ በይ፣ እኔ ሊሄድ ነው፣ ትኬት ቆርጬ ልጠፋ ነው፣ እኔ እስር ቤት አልፈልግም፣ ብዙ ብዙ አመት ደግሞ ያሰሩኛል እዚህ ካዩኝ፣ ሰውዬ አላተረፈም ብለው ነው ያወራት። እሷ ደግሞ እውነት መስላት ወላሂ ደነገጠች። ሰውነቱ ሙሉ አንቀጥቅጧል። እውነቴ ነው፣ ግን ትምህርት ነው። ትምህርት ቢሆንም እንደዚህ ቃላት መጥፎ ነው። ፑፑዬ እንደዚህ አይነት እንደ ሁለተኛ አትስራ ወንድሜ። ኧረ ያስጠላል። ግን ትምህርት ሲሆኑ ያስደነገጣል። እውነት እኔ ለቀስኩኝ ሀይሜን አይቼ ራሱ ማለት ነው። እንደዚህ በቃ እውነት መስላት ሰውዬ ሞተ፣ ሐኪም ቤት እንውሰድ፣ እንዴት እኔ ቢሆንስ፣ እኔ ቢጋጫስ፣ እንደዚህ ነው ብሩኬ፣ እንዴት ሰውዬ መፍተን መጥፋቱ አይደለም አሁን መፍትሄው ሰውዬን ሄደን ሐኪም ቤት አስገብተን መፍትሄ ነው እንጂ አንተ ስትጠፋ መፍትሄ አይመጣም ብላ ነው የመከረችው። ሰውዬን እናንሳ፣ ወደ ሐኪም ቤት እናስገባ፣ ኒዲ ለምንድን ነው ሰውዬን እዛ ትተከ ወደ እኔ ሮጥ መጣ ለምንድን ነው ብላ ነው እንደዚህ እሷ ጋር ሰውዬ ብሩኬ ጋር መልሱን የመለሰች። ብሩኬ ደግሞ እኔ እኮ ጥፊ ብለሽ ብዬ መፍትሄ ወደ አንቺ አገኛለሁ ብዬ ስመጣ አንቺ ደግሞ እንደዚህ ነው የምትይ እኮ ያኔ አትጨንቅም ምናምን ብለህ ስመልሳት እኮ እንዴት አልጨንቅም፣ ግን ደግሞ የሰው ነፍስ ነው አጠፋ፣ እንዴት ትተህ ሄድክ ወደ ሐኪም ቤት አላስገባም እንዴት ብላ ነው የመለሰችው። እውነት የራሱ ሳይሆን የሰውም እንዴት እኔ ቢሆንስ አለች ራሱ ማለት ነው። ይሄ ራሱ ትምህርት ነው። አንዳንድ ጊዜ ራሳችንን አስቀድማለን እንጂ የሰውን ማንም አስቀድማለሁ ብዬ እኔ አላምንም። እውነቴ ነው የምላችሁ። እነሱ እኮ ቪዲዮ ሲመጡ ለሁሉም ትምህርት እንዲሆን ነው። እንግዲህ የመቻችሁ ቡቡዬ፣ በርቱ። እንደዚህ ሁለተኛ ደግሞ እንደዚህ አይነት አላህ ይጠብቅ። ከሁሉ ቦታ ስትሄዲ ሁለታችሁም አላህ ይጠብቃቸው ከክፉ ነገር፣ ከምቀኛም ከሽረኛም አላህ ይጠብቃችሁ ይላለሁ። እንግዲህ በርቱ ወደፊት። Akkuma argitan kanagaa burkeenii xiqqoo har'aa Haymee naasisee jira. Makiinaatiin nama gacca'ee jedhe. Haymeen dhugaa seetee naatillee jirtu wallaalteen qorritee pirankii irratti hojjete, garuu nama sodaachisa qaalaatiin kuniyyuu jechuudha. Kanaafiyyuu kun akka kanatti naasisee boodarra pirankii irratti hojjedhe. Ani yaade argadheera jedheetiin inni gammade. Baay'ee tokko ulfaata. Kanan biraan immoo gaa kan hin qabadhee isinii dhufe Toofiqiif Suufiidha. Jidduu kana da'een gaddaa isaan fida. Suufiif Toofiqan kanaan dura akkuma beektanii walirraa layya'amanii turanii. Sa'aatii walirraa layya'amanitti immoo mucaa kana wajjiniin taatee, mucaa kana maqaa sanaa qabamuu dide malee. Mucaan kun amma maal jechaa jira? Intala asfaraarra'u yoo na faanarra hin taane qullaa kee footoo masarajjaan qabaa, qullaa kee si kaasee hin jira. Qullaa kee sana miidiyaa irratti hin gadhiisaa jedheeti inni doorsisaa jiru jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Keessaaf alaan qabu lakka ilmi namaa kun, dhugaa rabbii nama fakkaatee nama wajjiniin nan jira jettu garuu bineensaa jechuudha. Gizee rakkina sanatti isa irraanfachuu fettee mucaa kana wajjiniin taate natti fakkaata, yeroo fi sa'aatii sanatti footoo qullaa ishee kaaseetti masarajaa hin qaba jedhee ittiin doorsisaa jira. Amma immoo waggaa tokko iddee fixanii booda gadda walitti ijoolleen akkuma taate taate hanni gargar sin baasuuf halkanii guyyaa ama'u jira. Sin immoo namaaf jettanii gargar hin bayinaa, jaalaluma keessan duraatti deebaa jedhanii gaafa walitti deebisanii, mucaan inni anaan akka iqaanaatti fayyadamteeti, har'a immoo inni si deebi'e, inni si gatee sirraa deeme deebinaan nagattee jedheeti doorsisaa ganama galgala jechuudha. Baranas gadda kanas mana ishee dhaqee doorsisaa ture. Kaleessa immoo mana isaatti waamee deebee immoo duubarra Suufiin quban qabdu isas waamee jechuudha. Wabarri banee ol galuu lamaan isaanii wal bira taa'aa jiru jechuudha. Toofiq wabarri banatee galu beekaa waame garuu mucaan kunii jechuudha Toofiqiini. Kanaafuu yoo haasarra jirtu ta'e jedhee inni aaree Toofiq biraatii deemee jechuudha. Mana sana maan na waamte, na waamteef natti miti, si biraan deema jedhee jechuudha Toofiqi. Isaa booda mucaan masarajjaan qaba. Eessayyuu attu qullaa kee gadi baasaa jedhee tan inni doorsisu. Isaa booda Suufiin immoo han barbaadde godhii, ani waan sodaadhu hin qabu jettee fuutee mataa keessa dhootee biraa deemtee jechuudha kaleessa. Har'a immoo kun akkuma argitan egaa Toofiqii waamtee manatti jechuudha. Isheenis taraa ishee Toofiqii wajjiniin waan hundaayyuu waan dabarsiteetti waan qaldii miti. Maatii isheerraallee sababa Toofiqiittiin isheen addaan baate jechuudha. Toofiq illee aarii keessa galee, namni isaan jidduu gallaani aarii keessa galee gizee sanatti biraa baqatee biraa ishee gatee deeme. Deebi'ee immoo gaabbee innis walitti deebanii jireenya isaanii akka duriitti deebaa yoo namni jedhu, egaa kun immoo nam tokko yoo jaallate malee kan hin jaallanne giddeetaatiin nama wajjiniin ta'a, footoo akkasiin qaba, na wajjiniin jiraadhu jechuun, footoo 100yyuu yoo qabaatte, 50 yoo qabaatte, yoo jaalalli hin jiraanne bu'aa tokko hin qabu. Ati jechiin nama obboleettii qabu, nama dubartii irraa alateedha. Yoo akka kanatti doorsistu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Toofiq itti yoo isheen waamtu, Toofiqi ani akkan fuuldura dhaabbadhee sii muggutuuf illee waan hundaafuu akkan fuuldura kee dhaabbadhee sirraati intinii jedhuu fi isa wajjiniin waliin turtaniittu immoo waliin turre kana bichaa dhugaa natti himi, nan dhoskiini, namni hin tasaassataa, namni hin tasaassanne hin jiru ilma namaati kan inni jedhe jechuudha. Isheen immoo sa'aatii sanatti irraanfachuu fi dhugumaa wajjiniin ta'eera. Wajjiniin yeroo dabarseera. Garuu immoo isa sanaatiin inni immoo faayiliin qaba. Giddii na wajjiniin taataa, isa wajjiniin taatu naan jedheeti na doorsisa jettee itti himatte isheenis jechuudha. Inni akkanaan ittillee yooneef akkanillee ittiin saalfanneefi waan tokko nan oskiin, maaliyyuu haa ta'u natti himi jennaan itti himtee, dhuguma waliin ta'eera gizee sanatti, garuu immoo inni immoo amma immoo qullaa keetu jira. Footoo si kaaseera qullaa kee jedheeti na doorsisaa jira kan isheen jettee himattee jennaan, inni immoo kanaa booda bichaa isheeti, qobaa isheeti jettee yoo doorsistate anatu jira, ana faana malee ishee faana miti, ati ilmoo dhiiraati, dubartii nama hin qabdu, namni isheerra hin jiru jetteetiin natti akkasitti doorsistee faayilii hin qaba jette, faayilii 100 qabaadhu. Lammaffaa akkas gootee fuulduruma ishee dhaabannaanuu kan inni jedhee Toofiq jechuudha. Wallaahi baay'ee tokkoon gammadee ani saatii isheen ee dhugumadha waliin tureera jettu sanatti dhiisee biraa deema seen eegaa ture. Garuma maaliyyuu haa ta'u saatii wajjiniin turte sana gizee sana ani biraa deemee aarii keessadhasi. Gizee xuruuyyuu dabarsii gizee yaraayyuu dabarsii isa nan gashuu garuu kana booda immoo suufiitiinis gaafate jechuudha. Barbaaddaa isa wajjiniin ta'uu jennaan lakkii jette. Inni giddiitiin na wajjiniin taata naan jedhaa jennaan dhageessee jirta wanta ta'eefi lammaffaa fuuldura dhaabattee lammaffaa waamtees doorsiste jennaan rakkinni kee ana faana malee ishee faana miti. Yeroo sana wajjiniin jiraadhu garuu sin barbaadu jetteetti. Kanaaf ati dubartiidha moo dhiira miti kanati kana waraabdee lafa keessee kanaan ishee doorsistu haadharraa alattee otoo obboleessa qabdu otoo obboleettii qabdu otoo haadharraa alattuu kan hin jedhee deebiseef jechuudha Xoofiqi. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Sa'aatii kanatti si wajjiniin ta'anii footoo nama kaasaniitti footoo sanaan akkuma amma iddoo baay'eetti dubartoota baay'ee irraa birrii qullaa kee miidiyaa irratti hin gadhiisa yoo birrii amma kanaan finne jedhanii ijoollee baay'ee dorsisaa turaniiru kanaan dura yoo argitanitti ta'e arguun dhabdanii miidiyaa irra kan deemaa ture jechuudha kanaan dura. Yoo ati birrii kanan intinii kana gadi naan kennine birrii amma kanaa yoo ati hin kaffalle qullaa kee miidiyaa irratti gadi bossota jedhanii kan doorsisaa turaniiru jechuudha. Ammallee kunillee isa wal fakkaatudha. Yoo ati giddiitiin haadha manaa naan taane qullaa kee si waraabeen qaba qullaa kee sana gadi hin gadhiisa kan inni jechaa jiru jechuudha inni doorsisu. Suufiin baay'ee tokko gadditee boo'icha irra turte garuu immoo Toofiqi maalis haa ta'u gizee sana aariinii wajjiniin jiraadhu illee laafii bareedaa dabarsi itti dhiisii immaa qabu garuu kan kanaa boodaatti hin dogongora ilmi namaa namni hin dogongorre hin jiru anillee balleessaa kooti si gatee deemutti kanaafuu waan fe'e yoo haa ta'u kanaa booda itti hin qaanfatiin anatu fuuldura kee dhaabadhee bilisa si baasaa ani jira jedhee laphee dha'atee jechuudha Toofiqii baay'ee tokko nama gammachiisa wallaahi mucittiin kun nama hin qabdu. Maatii irraa kaattee Toofiqiif jettee qobaa ishee Finfinnee keessa akkas gooddanyoota wajjiniin jiraatti. Sa'aatii kanatti immoo gizee akka kanaa jedhu baay'ee tokko gammadee wallaahi laazim ani jechi gatee biraa fiigaa waa dubbataa jedheeni dhiifatama gaafate saqaleessaa aarii keessa gareeni'a kan inni achitti si gatee deemeeyyuu kan inni jedhee jechuudha. Baay'ee tokko yoo akka kana namna ofirraan qabdu jedhe. Jedhamee akkasitti doorsisamu kanatti fuuldura dhaabbatee ani jira wanni jedheefi wallaahi nan gammadee jechuudha. Maaliif kanaani doorsisaa yoo giddii keetiin na wajjiniin taataa akka qodaa natti fayyadamtee isa dursi isatti deebi'u ta'a jedheetiin inni gaafatee doorsisaa jiru jechuudha. Yoo akka kanatti ani sii jira wanni jedhu Toofiqi wallaahi hin gammade. Maaliif dhiirri tokko tokko subhaanallah nama haadha malee alate fakkaata. Namarra haadharraan alannee fakkaata baay'ee tokko nama gaddisiisa. Viidiyoon koo har'a kana fakkaata. Like share godhaa isiniin jedha.